Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Oromoo Tech Tutorial. Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maratti naga'u. Daawwattootan kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti haala suuraa delete isin jalaa tahe yookiin suuraa isin jalaa bade, suuraas haa ta'uu viidiyoos haa ta'uu, salphumatti deeffachuu dandeessaniin isin barsiisa. Gama barumsaatiin darbuun duratti, warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haaroo taatan baga nagaan dhuftan jechaa, chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana click itti godhaadha. Achi booda all ka jettuun irra kaayyadhaadha. Barumsi keenya yoo isinitti tolee isin gammachiise, viidiyoo keenya like gootanii nu jajjabeessuun dagatinaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Waan isin dhibee gaafii isinitti ta'ee comment jalatti nu barreessaadha. Egaa gamanumaan hanga barumsaa isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo keetti obsaan faana turaan hordofaa isiniin jira. Hayyee daawwattootan kiyya, suuraa delete isin jalaa ta'e tokko deeffachuudhaaf, suuraas haa ta'u viidiyoos haa ta'u jechuudha, baay'ee tokko salphaadha. Aappii tokkollee isin hin barbaachisu jechuudha. Bilbiluma keessan keessatti dhokatee jira malee inni hin banne jechuudha. Amma kanaafuu haala salphumatti bakka isin jalaa itti dhokate san keessa deeffachuu dandeessan. Suuraas haa ta'u viidiyoos haa ta'u, waan bilbila keessan irraa delete isin jalaa ta'e tokko jechuudha. Aappii tokkollee isin hin barbaachisu, waan tokko isin hin barbaachisu, baay'ee tokko salphaadha jechuudha. Gallery bilbila keessan irra galtanii, akkuma asirratti isiniin jee, viidiyoos haa ta'u suuraas haa ta'u rakkoo tokkollee hin qabu jechuudha. Salphumatti argachuu dandeessan jechuudha. Bulii 30 keessatti, osoo bulii 30 hin geenye jechuudha. Bulii 30 dabarraan ofiin automatically delete ta'a jechuudha. Wanni isin delete gootan sun. Inni galee. Kanaafuu bulii 30 yoo hin geenye jechuudha, salphumatti argachuu dandeessanii. Haalli itti argachuu dandeessanis yeroo haala kanaan gallery bilbila keessanii gubbaa galtan jechuudha. Asirratti sarara sadeen kana click ni gootu. Achi booda haala kanaan iconiin amma asirratti argaa jirtan kun isiniif tarraa'a jechuudha. Yeroo isiniif tarraa'e asirratti recycle bin ka jettu click ni gootu. Yeroo click gootan haala kanaan asitti isin fide jechuudha. Akkuma argaa jirtan suuraan isin bilbila irraa haxxan jechuudha, salphumatti kinoo as keessa argachuu dandeessan jechuudha. Hakinoo akkuma argaa jirtan asirratti bulii 29 jaa yookiin bulii 30 jechuudha. Yookiin ji'a tokko, akkuma asirratti isin ji'a tokkoon booda ofiin automatically as keessaa is bada jechuudha. Wanni isin delete gootan suni. Kanaafuu suuraas haa ta'u viidiyoos haa ta'u, waan balleessan san hunda as keessatti argattan jechuudha. Inni galee. Amma haalli deeffachuu dandeessan, waan bade kana, waan amma as keessa dhokatee taa'u turu kana deeffachuudhaaf, yeroo tokkoof gadi hin raggattan, kan barbaadan filattanii jechuudha, harkaan tokko hin raggattanii, achi booda right itti gootan. Inni galee, haala kanaan right itti gootan. Kanaaf fakkeenyaaf sadii right itti godha jechuudha. Achi booda as jalatti restore kan jettu click gootan. Achi booda alaatul gallery san keessa deebi'a. Bakkuma duraan bade sanitti alaatul ofiin automatically deebi'a jechuudha. Salphumatti suuraa isin jalaa bade deeffachuu dandeessan jechuudha. Suuraan gonkumaayyuu hin badu jechuudha. Suuraas haa ta'u viidiyoos haa ta'u, wanni bilbila keessan irraa haxxan tokko ji'a tokkoon booda malee hin badu. Yoo yaada jijjiirtan jechuudha, waan isin jalaa bade sana asitti dhuftanii salphumatti deeffachuu dandeessan. Isinii galee? Egaa daawwattoota kiyya, isinii galee jettan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa akka har'aadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenya haaraa yoo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uun dagatanaadha. Viidiyoo keenyas namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like, share godhaadha. Barumsa birootti nagaa walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.